kabajamtu bati hunda caaltu bati si keessa shayxaanni hidhamtu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashama akkam jirtu hordoftoota keenya Itittuu. Har'ammoo akkamitti mana keenya keessatti itittuu yookaan yogurt hojjechuu akka dandeenyu isin agarsiisa. Na faana tura. Egaa itittuu kana hojjechuuf wanti nu barbaachisu aannanidha. Aannan an fayyadame whole milk, vitamin D whole milk ka jedhuun fayyadame. Low fat kamuu fayyadamuu ni dandeessanii. Kaappii 8 yookaan kubbaayyaa 8. Itittuu bareedaa argachuudhaaf odoo whole milkii fayyadamtanii gaariidhaan siniin jedha. Egaa ibidda isaa xiqqeessuudhaan aannan keenya danfifnaa. Yeroo danfifnu irra deddeebi'uudhaan sochoosuu barbaachisaa akka inni jalatti distii keenyatti hin qabanneef. Akkuma beekamu yeroo aannan danfifnu gaa eeggachuu barbaachisaa, yeroo danfu akka inni ol hin garagalle. Egaa namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii chaanaala kanaa ta'a. Kan immoo nu waliin turtanii guddaa galatooma.
Egaa yeroo inni akkanatti danfu ibidda isaa ka duraarraa xiqqeessitanii ka dhumaarra gootanii ibiddumarra tursiiftanii daqiiqaa 5-10 daqiiqaa 5 yookaan 10 irra tursiiftanii Egaa daqiiqaa 10 booda ibiddarraa fuunee gara konteenara nuti booda keessa kaahuu barbaannetti tiraansfer goona yookaan immoo gara galfannaa jechuudha. Qodaa kamuu fayyadamuu dandeessanii keddoon isaa garuu kan sirriitti qilleensa hin baafne ta'uudhaatii qaba. Akkanatti eega qodaatti garagalfattanii booda akka inni qabbanaa'uu gootu akka inni gubaan keessaa bahu jechuudha. Sanaan booda itittuu fallaana 2 aannan kaappii 8tiif itittuu fallaana 2 waliin maktanii ani kanan ammaan dura hojjedheen qaba. Isin immoo namoota yeroo jalqabaatiif hojjettan yoo taatan kanuma gabaarraa bittaniin fallaana 2 kuttanii annanuma sanarraa waliin maktuu erga sirriitti waliin maktanii booda akka kanatti kara qodaa isa kaanitti garagalfattu jechuudha. Akkuma yeroo daabboo hojjennu kaameraa yookaan dhiqaa nu barbaachisutti yeroo yoogartii hojjennu illee dhiqaa nu barbaachisaa jechaadha kun dhiqaa isaati. Egaa akkanatti sirriitti waliin maknee wal geessifna. Akkanatti sirriitti waliin maknee wal geessifne. Egaa akkanatti keddaatanii akka qilleensi hin baane gootanii booda carqiidhaan martanii bakka ho'aa ta'e kamuu kaahuu dandeessanii. Ani garuu oovina kan hin qabsiifamne keessan kaha. Yoo galgala hojjettanii ganamatti isiniif qaqqaba jechuudha. An oovina keessa kaaheen sa'a 8 yookaan immoo 10 hin boodan baasaa jechuudha. Kan oovina hin qabsiifamne keessatti. Amma sa'a 10 booda yoogartii koo baaseen jira oovinii keessa. Sanaan booda firiija keessanii itti fayyadamuu dandeessu. Yoogartiin keenya kana fakkaata. Sirriitti itittuun keenya ititee jira. Akkuma argaa jirtanu. Mee maal akka fakkaatu kunnee ilaalla. Akka gaariitti ititee jira. Itittuu bareedaadha.
Egaa isinis akkas gootanii mana keessan keessatti hojjechuu dandeessu. Hojiin isaa garmalee laafaadha. Waan nama rakkisuudhaati hin qabu. Ijoollee keessaniif maatii keessaniif fruutiidhaan yoo smuuzii gootanillee itti naqxanii gochuu fi dandeessu. Yoo itittuun keessan akka sweetoo yookaan mi'aawu yoo barbaaddani condensed milk fayyadamuu dandeessu. Flavourii adda addaa gootanii hojjechuu ni dandeessani. Kun garuu plainiidha. Raayiziidhaan biddeenaan nyaachuu dandeessani. Inshaallah yoo rabbi jedhee Ramadaan akka dhufu kanarratti wantoota ani itittuu fayyadamee hojjedhu isiniif qooduudhaaf yaala. Isinillee wantoota itittuu itti gootanii bilcheessitan yookaan hojjettan yoo jiraate komentarra naaf ka'a. Inshaallah Ramadaana dhufaa jiru kana kan soomnee itti fayyadamnu rabbiin nu haa godhu. Egaa kaayyoon chaanaala kana waan beeknu kan wal barsiifnu kan ittiin wal yaadachiifnu waan ta'eef yaada keessan naaf kennuu hin dagatina. Videoon har'aaf qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata. An hagasumaan nagaattin isiniin jedha.